trial balance kenna unadjusted irraa hanga adjusted sitti qabxiilee adjust godhamuu qabanillee dabalatee jechuudha. Hanga dhumaatti haala salphaa ta'eenii fi haala saayinsaawaa ta'een sirriitti adda baasnee ilaalla. Eessalleen deemina hanga viidiyoo kun dhumatutti nu wajjin turaasiniin jedha. Hangasitti immoo viidiyoo kana like, share, comment taasisuun jalqaba. Illustration question trial balance jedha. Unadjusted and adjusted trial balance maal akka ta'e ilaalla jechuudha. Trial balance jechuun yaa post ledger irraa post ledgeritti erga post gooneen booda book recording book irraa qajeelumatti fuunee deebitiif kreditii isaa wal qixaa miti waan jedhu sadarkaa itti ilaallu jechuudha. Deebitiif kreditii ta'uu qofa osoo hin taane guututti wantoonni adjust godhamuu qabanillee as keessatti adjust tahamuu qaban waan jedhutu jira. Kanaaf fakkeenya guutuu wajjin transakshinii dhaabbata tokko kan ji'a tokko fudhannee unadjusted maal fakkaata yoo adjust ta'u hoo maal fakkaata adjusting entry isaanii hoo akkamitti darbaa waan jedhu guutumatti ilaallaa. Hanga dhumaatti akka nu wajjin turtan YouTube channel keenyallee subscribe taasisuudhaan jechuudha. Garuma viidiyootti isin dabarsa. Viidiyoonis maal jedha jalqaba Peak Coffee Roasters unadjusted trial balance as of May 31, 2025 bara 2025 May 31 akka sirriitti adda baastanii nama hubattanitti kan ji'a tokkooti wanti nu hojjetaa jirru kun kan ji'a tokkooti which means May up to 31 2025 jechuudha. Maal fa'a qabaa kaashii $15,000 qabaa deebitii account receivable $2,000 qabaa deebitii prepaid rent dursa kafaltii dursaa jechuu kan kiraadhaati 3,000 qabaa deebitiidha akka aseetitti fudhannee jechuu equipment illee 10,000 qaba maashinii 10,000 bitame jechuudha deebitii innis account payable $500 qabaa kreditiidha common stock yookiin issuance stock illee 10,000 innillee deebitii kreditiidha sorry service revenue illee $8,500 kreditii irratti qabna salary expense illee $10,000 deebiti irratti qabna jechuudha. Walumaa galatti mathematical figuriin yookiin mathematicaliin kennaa sirriidha. Accuracy mul'isa of course. 40,000 fi 40,000 saayidii lachanuu jechuudha. Both debit and credit column jechuudha. Garuu hammi kun qofti gahaadha waan jedhuuf gaafanna jechuudha. Maaliif equipmentiin depreciationii qaba adjustment isaa hin mul'atu. Prepaid rentiin ammoo warroota adjustment irra hojjetaman keessaa tokko because kafaltii dursa kiraa istooraa 3,000 kafallee maybe ka ji'a 3ti nuti immoo ka hojjechaa jirru ka ji'a tokko jalqabaati akkamitti tan ji'a tokko tana expensive deebifnee tan ji'a lamaan haftee prepaid marra dabarsina waan jedhutu adjustment hojjetamuu qaba. Guutumaan guututti ammoo adjustment wanti irra hojjetamuu qabu waa 3 tokkoffaan deferredidha lammaffaa accrual fi sadaffaan non cash estimate warra jennuuntu jira. Deferredin yoo advance faa fudhannee mallaqni nu bira gahee garuu tajaajilli kenna warraaf hin kennamne deebii ammoo accrualiin ammoo tajaajila kenninee yoo meeshaa yoo mallaqa hin fudhanne jechuudha. Kun ammoo non cash ka jennuun ammoo depreciationidha. Depreciationii akkamitti hojjanna waan jedhuudha inni kan ilaallu. Unadjusted trial balance kenna erga adda baasneen boona maal laalla status of unadjusted trial balance status isaa laalla jechuudha. Status isaa maali tokkoffaa garri lamaan kolamaniif kreditii kenna wal simee tokko warroon adjustmentii barbaachisa eenyuunfaa lama tokkoffaa prepaid rentiin ka 3,000 sun hin barbaada equipmentiin 10,000 sun adjustmentii barbaada jalqaba irratti ammoo mathematically kenna accurateidha garri lachuu 40,000 nuu cufee jira erga nuu cufee kun waan sirriiti isarra dhaabannee ammoo prepaid rentii 3,000 tan dursa kafaltii dursa istooraatiif kafalamee fi equipmentii 10,000 kana akkamitti adjustmentii isaa hojjanna waan jedhuudha amma kan ilaallu. Kanaaf so to make a book accurate we must make adjustmentii hojjechuu qabna. Bookii jechuun record booking kenna sirriidha jennee fudhachuuf jechuudha. Adjustmentiin kun akkamitti qabxii lamaan kana qofa irratti hojjanna. Maal jennaani kun amma accurateidha. Accurate jechuun deferredidha sorry accurate miti. Dursa kafaltii kafallee jirra. Kafaltii kafallee kana garuu
dursinee kafallee waan ta'eef akkaataa tajaajilli keenya dhumaa deemuun gara baasiitti jijjiiraa deemuu qabna jechuudha qarshii 3,000 kana. 10,000 ammoo akkaataa meeshaa dhaabbatatti fayyadamneen depreciation isaa ofirraa isaa expensitti dabalaa deemuu qabna jechuudha. Haala kamiin dabala adjustment isaa haala kamiin hojjeta waan jedhu amma ilaalla jechuudha. Innillee maali adjustment ilaalla jechuudha. Adjustment jechuun prepaid rentiin 3,000 kun ka ji'a 3tiin jennee jirra. Kan nuti ammoo gabaasa nuti hojjetaa jirru kun ammoo ji'a 3 keessaa ji'a tokkoffaa isa jalqabaati mee sarte waan irra ka jiru jechuudha. Kanaaf kan ji'a 3 hiru 3,000 hiru ji'a 3 jechuun kan ji'a tokko 1,000 nu mul'ata. So mee irratti rent expense goonee kan dabarsinu meeqa jechuudha $1,000 jechuudha. Adjusting entry yookiin journal entry isaa attam ta'a ka jedhuu fi rent expense deebitii 1,000 goona because durallee wannummaan adjustment kana barbaachiseeyyuu rent expense kana mul'isuufi jechuudha. Kun mul'atu malee qarshiin 3,000 akkasuma itti fufaa deemte nuti garuu istooratti ji'a tokko guutuu fayyadamneerra istoorri kun liqii kiraa malee miti kan itti fayyadamne kiraa istooraa kana kan ji'a dabree kana ofirraa mul'isuu qabna waan ta'eef jechuudha. Rent expense 1,000 deebitii mul'ifneeti prepaid expense 3,000 irra qara deebit ta'ee taa'u sanii isallee 1,000 mul'isuu qabna. Achitti 2,000 akka hafu 2,000 ji'a lamaan itti aantu qofti akka nu hafu asirra 1,000 kreditii mul'isuu danda'uu qabna. So adjusting journal entry isaa maal jedha rent expense 1,000 debit prepaid expense prepaid rent 1,000 credit jennee dabarsina jechuudha. Adjustmentii lammaffaa equipmentidha. Equipmentii kana cost isaa 10,000 service yookiin useful life equipmentii kana waggaa 5 salvage value hin qabu jedha. Used straight line method to calculate depreciation jedha. So akkaataa straight line ititti annual depreciation expense is equals to equipment cost over service year jennaan jechuudha. Kanaafi 10,000 cost equipment kennaati waggaan 5 service year isaati qixxee ta'a $2,000 per year waggaatti depreciate godha. Decreasing value of this equipment jechuudha afaan biraatiin jechuudha. Akkasuma biirra kan jiru monthly depreciation expense maal goona $10,000 equipment cost jenneen kana waggaa 5 baay'isuu ji'a 12 jennee for 16 months jenneeti kan ji'a tokko meeqa arganna jechuudha 166 fi saantima 67 arganna jechuudha. Kanaaf qabxiileen depreciation irra hojjetaman lamaan kana formulaan isaatis kana kan ammoo depreciation expense kana akkamitti journal adjusting journal entry isaa akkamitti dabarsina waan jedhu amma itti aansine ilaalla jechuudha. Adjusting journal entry depreciation cost hojjannee kuni so we record depreciation expense debit side and accumulated depreciation or contra asset credit side irra galmeessina jedha. So depreciation expense mul'achuu qaba jenne meeshaa ji'a tokko itti fayyadamne tajaajilli yookiin vaaliuun isaa nurraa dhidhate kana mul'isuudha kaayyoon keenya guddaan jenne isallee depreciation expense $2,000 kan waggaati jechuudha kan nuti mul'isaa jirru amma accumulated depreciation yookiin contra asset kenna kan qara 10,000 achi deebitirra jiru san amma 10,000 san irraa tana mul'isaa jirra jechuudha credit because qara deebitirra kennee jirra waan ta'eef. So adjusting journal entry isaallee depreciation expense 2,000 deebitii fi accumulated depreciation or contra asset $2,000 credit goonee dabarfannaa jechuudha. Okay, erga waa hunda xumurree adjusting journal entry isaallee erga baasneen booda maalidha amma adjusted trial balance keenya deebisnee kan maaliidhaan gargaaru jechuudha. Trial financial statement keenya guututti kan nu mul'isu eenyu adjusted trial balance kana jechuudha. So Peak Coffee Roasters adjusted trial balance as of May 31, 2025 jedha kunillee akkuma saniititti. Kaashiin hin tuqamne $5,000 deebitirra jira. Account receivable illee hin tuqamne $2,000 deebitirra jira. Kan adjustmentiin guddaa irra hojjetame tokko prepaid rent ka jennuun kana 3,000 ture. 3,000 sun ammoo kan ji'a 3ti nuti ammoo kan ji'a tokko itti fayyadamne mee irraa dhisne irraa kanaafuu prepaid renting qalama diimaan kan barraa'ee $2,000 deebitirra mul'ata jechuudha. Which means $1,000 gara expense itti ceesifnee jirra jechuudha.
Itansida equipmentiin kumuma kudhantu gara balance sheet illee darbaa because adjustment isaa irraa baafnee depreciation isaa mul'isnee jirra deebitiitti irraa. Kunillee maali? Accumulated depreciation yookiin contra asset ka jennuuni faallaa expense credit irra mul'ata. Qalama diimaadhaan equipmentitti aansee kaban raayee kana jechuudha. Account payable in tuqamne dollar kuma fi $500 credit irmarra jira. Account payable akkas yoo jedhu common stock illee tuqamne kumni 30 credit irra jira. Service revenue illee homa adjust godhamee hin qabu. Kuma fi kumni 8,500 credit irra jira. Salary expense illee already expense du'e waan ta'eef homa adjustment hin barbaachisu illee dollar 10,000 debit irra jira. Wanni guddoon hojjetamte lamaan rent expense kaan achi 2,000 goone prepaid rent kenna 2,000 goone asitti 1,000 rent expense qalama diimaadhaan jala ol lamaffarra akka barraa'e kun 1,000 expense ta'ee darbee jira. Depreciation expense illee kontra assetii achitti 2,000 ka dabarsine credit irratti isa faallaa kana ammoo asitti credit expense mul'ifnee jirra jechuudha. Kanaafi ammarra dhaabbanne mathematical figure kennallee accuracy dha 42 fi 42 kolamanii lamaan kan nutti mul'isu. Keessatti adjustment hojjetamuu malullee prepaid rent fi accumulation depreciation hojjannee jirra. Kanaafu guutuudha jechuudha walumaa galatti. Akka walii galaatitti trial balancing yeroo hojjetamu unadjusted irraa gara adjustmentitti ceha. Unadjusted kana keessatti waa sadii gugurdotu laalama deferred adjustment, accrual adjustment fi non cash estimate adjustment warra jennuuni. Deferredin warra dursinee mallaqa fudhannee tajaajilan kennineef jechuudha. Accrualin ammoo warra tajaajila kenninee fi mallaqni isaa hanga ammaa kiisa keenya hin seenne jechuudha. Non cash estimating ammoo equipment itti fayyadamaa jirru garuu kan value isaa yeroo irraa gara yerootti hidhachaa deemu isa ammoo osoo ofirraan hir'isne gabaasu jechuun dogongora guddaadha jechuudha. Kanaaf akkasitti hubattanii yerootti aanutti ammoo figure kana qabannee yookiin gabaasuma transaction kana qabannee financial statement hanga income statement balance sheet cash flow fi change of statement of equity irratti sirritti babadhisnee hojjanna. Hangasitti YouTube channel keenna subscribe taasisaa, video kanallee like share comment taasisaa turaa isinin jenna. Galatooma.